Akkam jirtu guys baga deebitanii gara channel kiyyaatti dhuftanii isiniin jechaa guyyaa har'as viidiyoo haaraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo guyyaa har'as ilaaltanii akka itti gammaddan yookiin immoo akka irraa fayyadamtan abdiin qaba jechuudha. Viidiyoo guyyaa har'aa keessatti immoo galmaa'uudhaan qofa USDT 3 yookiin doolaara 3 kan isiniif kennu akkasumallee maayin gochuudhaan haga doolaara 20tti hojjetanii irraa baafachuu kan dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Appilikeeshinii kana buufachuuf yookiin immoo weebsaayitii isaarratti galmootanii hojjechuudhaaf linkii isaa channel kiyya jala isiniif kaa'an jira. Channel kiyya Kiyyaa Multimedia kan jedhu search gochuudhaan argachuu ni dandeessu. Sana booddee maal jira bakka kanaatti galmaa'uuf qofaaf doolaara 3 yookiin birrii 500 isiniif kenna kan jedhu ni jira jechuudha. Bakka kana isa sana irratti maal gootu linkii isaa bakka kana isiniif kaa'an jira. Linkii sanarratti al tokko tuquudhaan gara fuulduraatti dabarsitanii galmaa'uu ni dandeessu jechuudha. Linkii isaarratti yeroo tuqxan haala kanaatiin isiniif ni dhufa jechuudha. Welcome to the world of passive income nu jedha. Get 3 USD kan jedhu yookiin immoo get 3 dollar kan jedhu bakka kanarratti doolaara 3 argachuu kan jedhu irratti al tokko tuquudhaan gara fuulduraatti ni dabarsu jechuudha. Haala kanaan erga dabarsanii booddee maal godha bakka kanatti kun akkuma argitan 3 dollar referral code apply jedha. Referral namaati yogguu isin seentan doolaara 3 isiniif kenna jechuudha. Referral namaa dhiistan immoo akkasumatti seenuu dandeessu garuu doolaara 3 sana hin argattan jechuudha. Linkii namaatiin gaafa seentan doolaara 3 sana isiniif ni kenna. Sana booddee bakka kanatti maal gootu emailii keessan barreessuu fi passwordii digitii 8 ol ta'e guutuudhaan galmaa'uu ni dandeessu. Sana booddee continue with email kan jedhu ni tuqxu. Yoo barbaaddan immoo bakka kanatti continue with Google kan jedhu jira. Google akkaawuntii keessaniitiin galmaa'uu ni dandeessu. Google kan jedhu irratti tuqxanii maal gootu Google akkaawuntii keessan kan inni isiniif fidu keessa filachuudhaan irratti tuqxanii seenuu ni dandeessu jechuudha. Ani jalqaba galmaa'ee waan hin jiruuf maal hin godha bakka kanaatti login kan jedhu bakka kana jira. Login kan jedhu irratti nan tuqa jechuudha. Sana booddee Google akkaawuntii kiyyaatiin nan seena. Kun amma Google akkaawuntii kiyyaan seeneen akkaawuntii kiyya seeneen nan jira jechuudha. Google akkaawuntii kiyyaan gaafa seene jalqaba maal naaf kennee jira USDT 3 naaf kennee jira. Amma 0.07 USDT hojjedheen jira jechuudha. Guyyaa lamaan tokko argan eegaleeti. Haala kanaatiin hojjettanii ofuma isaatii connect isin godhu. Isin daataa bantanii fayyadamuu qofaaf ofii isaatii connect isiniif waan godhuuf waan tokko wanta isin yaaddeessu hin qabu. Appilikeeshinii qaba. Appilikeeshinii isaas Telegram irra isiniif nan kaa'ee barbaadan immoo asuma irratti download godhachuu ni dandeessu. Appilikeeshinii isaa buustanii fayyadamuu ni dandeessu. Guyyaa guyyaatti immoo bakka kanaatti open lucky pot kan jedhu bakka kana jira. Isa bantanii guyyaa guyyaatti immoo coinii haga inni isiniif kennu fudhachuu ni dandeessu. US megaabaayitii 5 gaafa hojjettan yookiin megaabaayitii 5 irra gaafa ga'u akkaawuntiin keessan isiniif ni kenna jechuudha. Kun haala kanaatiin isiniif ni bana. Akkuma argitan coinii 5 naaf kenne jira. Coinii 5 coinii 10 haguma carraa keessanii isiniif kenna jechuudha. Yeroo hundumaa sa'aatii 24 keessatti yeroo hundumaa gatii isiniif kennuuf seentanii fudhachuu ni dandeessu. Akkasumallee bakka kanaatti saaxinoonni babbanaman ni jiru. Yogguu isin nama affeertan saaxinootatu isiniif babbanaman ni jiru. Haala kanaatiin saaxinoota kana hunduma isaaniiyyuu banachuu ni dandeessu jechuudha. Appilikeeshinii kana namoota miliyoona meeqan lakkaa'amantu buufatee fayyadama. Akkasumallee maal gochuu dandeessu nama affeeruudhaan illee irraa fayyadamuu ni dandeessu yookiin immoo nama affeeruudhaan illee coinii garaagaraa argachuu ni dandeessu. Bakka kanatti share your referral link kan jedhu bakka kana jira. Ishee kana al tokko copy gochuudhaan namootaaf share gochuu ni dandeessu. Bakka kanatti kun akkuma argitan my referral jedhee nama 40 affeereen jira jechuudha. Namoonni isin affeertan yeroo isaan hojjetan haga isaan argatan irraatti komishinii isiniif ni lakkaa'a yookiin immoo komishinii isiniif ni kenna jechuudha. Haala kanaatiin hojjettanii guyyaa guyyaatti haala kanaatiin hojjettanii irraa buufachuu ni dandeessu jechuudha. Akkuma isin jedha appilikeeshinii isaallee buufattanii fayyadamuu ni dandeessu. Akkasumallee bilbila 3-4 yookiin immoo haga bilbila 10 irratti illee connect gochuu ni dandeessu jechuudha. Emailii keessaniitiin haga bilbila 10 irratti connect gootanii fayyadamuu ni dandeessu. Namoonni bilbila firaa isin bira jiru yookiin bilbila maatii keessanii ta'uu danda'a, kan abbaa keessanii, kan haadha keessanii ta'uu danda'a. Isaan irraa fuutanii irratti connect gootanii emailii keessaniitiin ittiin login gootanii fayyadamuu ni dandeessu. Kun akkuma argitan kan koo active kan ta'e hojjechaa jiru yookiin immoo kan ani irratti login godheeru bilbila 3 irratti jechuudha. Bilbila 2 fi computer irrattis login godheen jira. Isin bilbila abbaa barbaadan irratti bantanii yogguu isin login gootan ittiin seentan namicharraa waan tokko yoo waan miidhamu hin qabu namichi garuu isiniif immoo yogguu inni daataa banee fayyadamu coinii isiniif ni lakkaa'a jechuudha. Bilbila nama argattanii hundumaa irratti login gootanii fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Haala kanaatiin seentanii irraa baafachuuf illee maal gootu bakka kanaatti more kan jedhu jira. More kan jedhu keessa dhufuudhaan maal gootu payot kan jedhu bakka kana jira jechuudha. Payot kan isin gochuu dandeessan immoo yookiin kan isin irraa baasuu dandeessan immoo minimum isaa USDT 20 yookiin immoo doolaara 20 irra gaafa geessan irraa baafachuu ni dandeessu jechuudha. Akkasumallee maal gochuu dandeessu namoonni daataatiin fayyadamtan immoo maal gootu settingii keessa deemuudhaan yookiin immoo jalqaba yeroo isin seentanii isin ni gaafata jechuudha. Share internet and earn kan jedhu ishii kana on gochuu hin dagatina. On yeroo isin gootan bilbila keessan daataa keessan lakkaa'ee isiniif ni hojjeta jechuudha. Use mobile data kan jedhu bakka kana ni jira. Ishii kanas
oonii ni gootu jechuudha. Mobile data keessaniitiin on akka isiniif ta'u jechuudha. Ammaan wifi gatiin fayyadamuufan of godhee jira jechuudha. Namoonni barbaadanis on gootanii kaa'uu ni dandeessu. Gaafa isin data hojjetan akka isin jalaa hin dhaabbanneef yookiin gaafa isin data fayyadamtan akka isin jalaa hin dhaabbanneef ishii kana on gootanii fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Ishii kana garuu of gochuu qabdu jechuudha. On yoo isin gootan haga fakkeenyaaf haga GB 5 ni hojjeta. Sana booddee maal ta'a paus ta'ee isin jalaa dhaabbata. Kanaaf ishii kana of gootaniitu dhiistu jechuudha. Haala kanaatiin hojjettanii irraa baafachuu ni dandeessu. Wanti isin hin galle yoo jiraate bakka kanatti how it works kan jedhu jira. Isa keessa seentanii tokko tokkoon irra deemtanii dubbisuu ni dandeessu jechuudha. Erga haala kanaatiin dubbisanii help illee ni qaba. Wanta gaaffii isiniif ta'u support isaanii seentanii gaafachuu ni dandeessu jechuudha. Wanta kanarraan hafe kan isiniif hin galle yoo jiraate koomentii jalatti na gaafachuu dandeessu. Appilikeeshiniin kun dhibbaa amanamaadha yookiin immoo waggootii dheeraaf kan hojjechaa jirudha. Appilikeeshiniin kun dhibbaa amanamaa waan ta'eef sirriitti itti hojjechuu qabdu jechuudha. Haala kanaatiin sirriitti itti hojjettanii ofuma appilikeeshiniin kun bilbila keessan irratti install ta'ee ta'a malee wanta isin gootan tokkoyyuu hin qabu yookiin keessa seentanii wanta isin gootan hin qabu. Riwaardii ishee amma isinitti agarsiise sana ishee kana fudhachuudhaaf qofa keessa seentu yoo ta'e malee dhimma ittiif keessa seentanii hin qabdu. Hojii keessan isin hojjetattu appilikeeshiniin kun meegaabaayitii guddaallee bakka isin jalaa waan hin qabanneef haala kanaatiin hojjettanii irraa baafachuu dandeessu isin jedha. Viidiyoon kun isinitti tolee irratti like godhaa. Maatii chaanala keenya warra hin taane immoo subscribe gochuun maatii chaanala keenya ta'a isin jedha. Viidiyoo biraatiin hamma walitti deebi'utti nagaan naaf tura. Goodbye.